barruulee chaadha magaazinii madda walaabuu jedhamu warra barreesse keessaa tokkoni qubeedhaan yeroo jalqabaa fi yeroo sana magaaziniin barreeffama gaazexaa fi magaaziniin barreeffama yeroo sana jalqabnee gaazexeessummaa kana aadaadhumaan itti galle chaadha qubee barsiisaa waan hin turee fi eega qubee beenne immoo odeeffannoo qubee kanaan uummata keenyaan geenya kan jedhuun barsiifnee. Ayyee ulfaadha Abtoleeraa mee keessumaa gaaffii diita jalqabamee murtoo dhiifamaa mootummaan fudhate keessumattuu iyyuu rogeeyyoo siyaasaa gurguddaa jajjaboo irraa fudhateef akkasumas immoo miilli isaan irraa fi dhiifamni godheef mee tan immoo akkamiin ilaaltan isaan. Ijoollee kun waan akka Oromoo tokkoottis akka nama Itoophiyaa tokkoottis akka namaattis waan nama gammachiisu waan namatti toludha. Maaliifan kana jedha biyyi Itoophiyaa biyya argitee namni wal ajjeesuudhaan dabaree wal mo'uudhaan jiraachuu keessatti barameedha. Kaleessa abaluna ajjeesee ani immoo dabaree qobboriin ajjeesa jedhee dhalaaf generation irraa yookaan dhalootarra dhalootatti darbaa kan ture. Dhiifama gochuun bara wayyaanees tureera warra murtiin itti murtaa'ee doorsisanii yoo kana gochuu baatte ni duutaa maatii keetu bada jedhamee kondishiniidhaan jechaadha. Kondishinii jabaadhaan yoo kana gadi baatee kanan gootu ta'ee si gadhiifna jedhanii namoota dhiisaa fi turanii namoonni dhiifamaan gadi ba'an suni lammata polotikaa keessatti jaboo ta'anii hin agarre biyyaa baduu biyyaa godaanuu ibsa kana argeen jira bara wayyaanee keessa jechaadha. Amma inni ta'e kuni maaltu ta'uuf deema warri ba'e kun garamitti deemu maal bor maal fidanii badu dhufu jalata. Inni jedhu sun akkuma jirutti ta'e maaliif namoonni kuni kan Iskindir Naggaa kana xiqqoon badaa wanni siyaasaan isaanii baay'ee naan galu. Siyaasummaa isaaniirra jeequmsa isaaniitu natti mul'ata. Isaan nama jeequu, waca kaasuu, argitee karaa amantiisitti dhufanii, karaa gosaasitti dhufanii, karaa maaloo godhanii waca kaasuu malee poolitikaan isaanii baay'ee natti mul'atu. Garuu kan Johaar fa'aa kuni poolitikaa Oromoo keessattis, poolitikaa Itoophiyaa keessattis qooda guddaa qaba. Jarri kan wayyaanee ammoo ani baay'ee dinqisiifadhe iyyuu kan warra wayyaanee kana kan akka obbo Sibaat Naggaa fa'aa warra gadhiifaman suni namni yaadu waan akkasii beekte takkaa jaroota kanaaf dhumeera qabamaniiru umuriin isaanii dhumeera mana hidhaatti du'u jedhee eega malee namni waan akkasii hin eegu. Waan namni hin eegne kana gochuudha dhiifama jechuun argite. Dhiifama jechuun waan expected ta'e qofatu hin ta'in namni yaadne argite kas ta'uu danda'a kanaaf immoo dhiifama godhama jedhee kan namni abdii irratti kutatee eeyyee akka kana iyyuu dhiifama walii gochuu dandeenya kan jedhu keessattuu Prime Ministeriin biyya Itoophiyaa bulchaa jiru Dr. Abiy Ahmed kana keessatti qooda guddaa qabu jedhee yaada. Eeyyee nuti biyya eeggaa bulchinu gara bal'ina hoggaa jennu gara bal'inni keenya gara laafinni keenya amma kana guddaadha. Amma kanatu namoota akkasiitiif dhiifama gochuu amma dandeenyutti deemuu dandeenya kan jedhu agarsiisaniiru jechaadha. Kanagaa dhiifama gochuun suni baay'ee barbaachisaadha. Yeroon isaas barbaachisaadha. Callisanii immoo dhiifama godhan miti. Akka labsii dhiifamaa sana miidiyaa keessanirraa argetti miidiyaa OBN irraa argetti maaliif akka dhiisan maaliif akka dhiifamuun barbaadu argite dhiifamni kun immoo garamitti akka nu geessuu barbaachisu ibsaniiti jechaadha. Kanaaf yaadi isaa anaa fi quubsaadha. Itti bahiinsi isaa immoo maal fakkaata? Jarri kuni warri hidhaadhaa bahe kuni akkuma mootummaan yeroo dhiifama godhe kanarraa eegna jedhe ta'anii argamu moo namoota biraa ta'anii argamu moo bakkuma kaleessaatti deebi'u moo kan kaleessaarraa baratanii waan barsiisu moo mootummaan inni kaleessa hidhe mataansaa akkamittiin hariiroo jara kanaa wajjin godhachuu danda'a hariiroo attamii waliin uummachuu danda'u kan jedhu eegaa jirra. Hopefully naanna'ee jarri kun hidhamuuttis jara kana hidhuuttis mootummaan gammachuu guddaa akka inni hin qabne nan amanaa. Filmaata dhabeeroo waan akkasii godhu protectii wal gochuufis ta'uu danda'a. Warri hidhes warri hidhames kanarraa waan guddaa baranii uummata keenyaa fi waan gaarii fudhatanii as ba'u. Itti bahiinsisaa waan gaarii dheedeen yaadaan. Ayyee ulfaadhamee Abtoleeraa asumirratti wanni ati naatuttee naa dabartuu jiraatame keessumattuu iyyuu siyaasi biitan armaan dura akka inni itti ture. Siyaasa wal coqqoluu, siyaasa wal tuffachuu, siyaasa arraba ture. Keessumattuu iyyuu amma nama akka Jawaar Faatii nam biitanaa fi keessumattuu iyyuu injifannoo keessumattuu iyyuu TPLF biyya baasuu keessatti nam qooda guddaa taphachaa ture inni sin beekna. Haa ta'u amma yeroo ammaan tana erga eegamaniin dudduubatti ammaan tana
akka armaan dura sun hin deemu qabna siyaasi biitana jijjiiramuu qabu mee waa'ee siyaasa irraa xiqqoo tokko naa jedhe akkami siyaasi keenya akkuma armaan dura wal daddarbaa deemu wal kuffisuu fiiguu wayyimu. Politikaan keenya baay'ee firajaayilii ture waan lafa buunaan cabu ture. Akka kana eeggachuu nuti irra jiru waan cabuuf deemu sanarratti olola akkasii walirratti oofuun sirrii hin turre kuni sadarkaa kanaan nu ga'eera. Ammas yoo sun itti fufa ta'e qabsoon Oromoo wal gidduutti taa'achaa. Kuni toora godhatee argitee waan Dr. Abiyyitiin dadhabinnan ni qabu himtee Dr. Abiyyiirra anatu wayya jettee tasgabbiidhaan uummatatti dhiyaattee akka Dr. Abiyyiirra wayyitu hojiin agarsiiftee dorgomuu keessatti of ijaaruun danda'amee wal arrabsuun wal xiqqeessuun leencoo lataa waggaa 25-30 xiqqeessaa turanii leencoo lataa hinuma jira poolitikaa Oromootu kufee Kamaal Galchuu arrabsaa turanii Daawud Ibsaa arrabsaa turanii amma Dr. Abiyyiin arrabsu Shimallisiin arrabsu kunumaa tokko nuun goone kanarraa barannee gara yoo wal jechuu dadhabne yoo wal faarsuu dadhabne wal kabajnee biyya Oromiyaa jennee hundumti keenya ittiin dhaabbannu tokkoof immoo waan qabnu dhiyeessinee sirna siyaasa tasgabbaa'aa ta'e uummata keenya barsiisuun nurra jira kan jedhuun qaba. Xiyyeeffannoon mootummaa guddaan keessumattuu hidhamtoota siyaasaa kana ifamaan gallakkisuun isaa garmarii biyyaalessaatti akka dhufaniif biitutuun immoo sadarkaa tokkorraa sadarkaa ittaanutti akkamiin ce'uu dandeetti waan jedhirraatti hasaanii keessumattuu xiyyeeffannoon guddaan ka ture. Mariin biyyaalessaa immoo itti yaadamuu jiru kun akkamii deemuu qabaa? Maal ta'uu qaba jettanii yaaddan? Bareedaadha. Mareen biyyaalessaa kun amma maree biyyaalessaa kana odeeffannoo kan qabutti waanuma miidiyaa irratti dubbatamaa jiru. Isinillee OBN illee sagantaa gumii balal kan jedhu irratti waan isin dhiyeessitanii waan obbo Leencoon miidiyaa adda addaa irratti dubbatanii waan namoonni aangawoonni mootummaas dubbatanii namoonni dhuunfaas dubbatan irraa kan ilaalutti mareen biyyaalessaa kun bakka lamatti qoodamuu qaba kan jedhutu jira. Tokko maree Oromoo keessaati. Mareen Oromoo keessa waan amma duraan dubbataa ture kan hambisuu danda'u irra jiraata. Oromoon tokko ta'ee sadarkaa Itoophiyaatti dhiyaachuutu irra jiraata. Yaada adda addaa sagalee adda addaa fudhatee dhaqee namoota fuulduratti waltajjii kan biraa irratti wal falmuun irra jiraatu. Oromoon maal barbaada? Waan barbaadu kan akkamitti argata kan jedhu irratti walii galuutu irra jiraata. Hundumtuu toora akka goondaa jechaadha. Akka goondaa kana toora tokkorra deemuutu irra jira jechuu miti. Karaa adda addaa yoo adeemu gooliin keenya maali? Oromiyaadhaaf maayinni gooliin keenya? Eventually maayinni dhumarratti maal barbaada? Maal argachuudhaaf qabsoomna? Isa argannu kana immoo akkamittiin qabsoomna kan jedhu kana irratti walii galuu fi konsensasiin yookaan walii galteen jiraachuutu irra jiraata. Kun akka Oromootti kun Oromoo keessatti baay'ee barbaachisaadha kun. Oromiyaa attamii qabaannaa? Oromiyaa keessatti siyaasa attamii qabaannaa? Gooliin keenya maali? Uummata keenyaa fi walootti kan qabnu. Atis uummata keenyaaf waan hawwina kan jedhu irratti walii galuun baay'ee barbaachisaadha. Xiqqoo anamma biyya Kanaadaa jira siin jedheera umurii koo keessatti biyya Kanaadaa keessatti yeroo tokko Prime Ministeriin biyya kanaa by the way Kanaadaan akka federal system isaa akka Itoophiyaati. Prime Ministeriidhaan bulaa Queenii amma nuti pirezidaantii qabna isaan immoo bakka buutuu Queenii yookaan mootii Ingilizii qabu. Malee murteessaan Prime Ministerii biyya kanaatti jecha tokkuma wanni isaa maal godhanii warra Chaayinaa fi warra First Nation warra jedhamantu Red Indians warra jedhaman kun dubbiftee ta'uu hin beeku addanatti First Nation jedhama nullee abbaa biyyaa jennee moggaafne addanatti isaan gidduu rakkinatu ture. Tokko abbaan biyyaa kuni bara Katolikiin biyya kana dhufee fudhatee assimilation yookaan ijoollee kana gara ofiitti fudhachuu ijoollee isaanii wanni ta'anii warrarraa fudhatanii ijoollee kana abiyuuzii godhanii baay'ee wanni ta'anii mootummaan achi keessa harka qaba ture. Kanaaf ofiishaalii gadi ba'ee mootummaan darbee biyya ijaaruu keessatti waan gaarii itti fakkaatee godhe sana yeroo ummateenyi dhalootni har'aa yeroo taa'ee ilaalu dogoggora waan ta'eef First Nation yookaan abbootii biyyaa kana wajjin nuti dhiifama gaafannaa. Mootummaa isa darbe isa miidhe sana argitee isa miidhe sana bakka buunee dhiifama isin gaafanna jedheetu dhiifama gaafachuu qofa miti compensation yookaan beenyaa kenneef jechaadha. Amma tokko kennee araarfate jechaadha. Kun kan lammata Chaayinootatu turan. Chaayinootii bara waggaa 80-90 dura biyya kanatti yeroo railways karaan baaburaa tolfamu daandiin baaburaa tolfamu akka garbaatti wanni ta'anii dhufanii biyya Vancouver jedhamu tokko baay'inaan jiru, Toronto iddoo jedhamu tokko baay'inaan jiru. Jarri sun argitee generation 3-4 ta'aniiru biyya kana keessatti. Isaaniif illee beekamtii kennee fi
akkaataan itti mootummaa akkaataan itti isin biyya kana tajaajiltan osoo jajamuun appreciate gochuun osoo jiru mootummoonni keenya duranii akka malee isin hubatan waan ta'eef dhiifama isin gaafanne isaanii wajjinis araara buusee jira waan lama argeechaadha Kanaadaa keessatti. Kuni amma walii dhiisuudha walitti araaramuudha. Inni kan keenya kanarra bal'ata taafiidha baay'ee jabaadha garuu mareedhaan keessa ba'amuu danda'a. Amma keessumaa lolli amma wayyaanii wajjin godhame kuni tokkoomsee Itoophiyaan Amaarri qobaasaa dhaabbachuu kan dandeenye, Tigreen qobaasaa dhaabbachuu kan dandeenye, Oromoon qobaasaa dhaabbachuu kan dandeenye mirkaneesseera. Tokkummaan keenya kun gara kanatti geessee leeramana. Ulfaadhaaf toleera. Mee keessumattuyyuu akkuma beekamu biita waan isin kee turtiin beektaa biitu tuni mee keessumattuyyuu haal nageenya jajjaba kee turtee garee shiroo keessatti PLFtiin qabeenyi biitanaa baay'een barbaadaa lubbuun nama baay'een badda. Kan irratti immoo mootummaan keessumatti hojii deebisanii dhaabuu irratti hojii guddaa hojjechaa ture. Ammallee hojii guddootti eegata. Ati immoo asirratti mootummaan immoo keessumattuyyuu hojiin qindoominaa keessumattuyyuu gam deebisanii dhaabuun hojjetamuu qaba. Maal jettanii kan irratti immoo maal godhuu qabanii? Mootummaan ammayyuu itti gaafatamummaa guddaa qaba. Waan kana faasiliteetii yookaan orgaanaayizii gochuu irratti yookaan qindeessuu irratti haala mijeessuu irratti gargaarsa dinagdee barbaachise gargaarsa adda addaa barbaachise gochuu irratti qooda guddaa qabachuutu irra jiraata. Mootummaan gara balleessa ta'uusaa duraan dubbanneerra namoota hidhaadhaa hiikaman kanaaf qopheessuu irratti kun karaa nuu banuu danda'a. Gara laafinni mootummaan qabu qophiin mootummaan qabu amma kanatti namoota dhiifama gochuuf hin yaadamneef dhiisuudha. Kanaafi mootummaan maal agarsiisaa jira kana gara bal'inaa fi nageenyi biyya sana nageenyaa fi waliigalteen biyya sana keessatti bu'uudhaaf fedhii guddaa akka inni qabu agarsiisa jecha. Kanaaf kanatti fufee haala mijeessee irratti hojjechuu qaba. Mootummaan akka mootummaatti dhiibbaa gochuun irra jiraatu. Yeroo qooda fudhannaan dhufu kana mootummaanis qaamni mootummaas akka qaama tokkootti akka qaama biyya sanaaf dhimmu tokkootti taa'ee maree kanarratti qooda fudhachuutu irra jiraata. Dhiibbaa gochuun irra jiraatu. Kanaafuu nana mana egaa nana mana wanni isaan jedhanis kana independent yookaan of danda'e qaama walaba ta'e komishinii qaama walaba ta'e tokko kan dhiibbaa siyaasaa hin qabne kan dhiibbaa mootummaa hin qabne kan dhiibbaa karaa garaa amantii hin qabne kan giddu galeessa ta'e irra tolfamuunsaa jarri kun independent yookaan of danda'anii akka isaan hojjetaniif karaa saaqeera. Mootummaan mallattoo gaarii agarsiisaa jira. Tokkoffaa komishinii sana dhaabuunsaa. Lammata araarri kun bu'aa deema jedhee araara kana keessatti namoota qooda guddaa qabaachuu danda'an. Ibsa irran deebi'a ibsa isin miidiyaa keessatti wanni taatan keessaa jarreen hidhaadhaa gadhiifaman kuni namoota poolitikaa isaanii deeggaru baay'ee kanneen of duubaa qabanii argitee namoota akkasii maree kana keessaa qabaachuun maree kanaa fi karaa banaa mareen kun inklusiivii yookaan namoota baay'ee akka hammatee haala nuu mijeessa kan jiru qaba. Kana mootummaan akka gaarii jalqabeera isuma kana namoonni akka kun hin milkoomne mootummaa keessa ta'anii waaxatan jiraachuu danda'u garuu mootummaan baay'ee dammaqinaan waan kana hordofuu danda'u irra jira jedhee nama. Akkuma beekamu ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed immoo ji'a amajjii kan keessaa diiyaasporaanii fi akkasumas michoonni Itoophiyaa gara Itoophiyaatti dhufanii waan Itoophiyaan keessa jirtu akka ilaalan namni danda'amu Itoophiyaatti dhufee waan danda'u biitaan akka gargaaru. Kan invest godhuu danda'amu invest akka godhu yaamichi dhiyeessee ture. Diiyaasporaan kun ammoo yaamicha mootummaan godheef dhagaanii yoo ammaan tana gara biyyaatti dhufanii jiran. Mee diiyaasporaawwan gara biyyaatti dhufan kanarraa ammoo maal eegamaa jetta maal godhuu qabanii jettanii armaan booda. Otoo haasofnu ani warra diiyaasporaa sana keessa dhaquun narra turedha. Tikeeta koo riiskee juldii ta'ee dhiyootti nan dhufa isin dubbisa tiin bilbilaa. Warra achi jiraachuun narra ture amma dhiyoo kanas Oktoobar keessa dhaqeen ture. Oktoobar gara mootummaan yeroo hundeeffame sana yeroo gabaabduu dhaqeen ture ammas nan naqa yaada rabbi jedhe. Kun kana amma diiyaasporaa kana beektaa bakka lama sadiitti qooduu dandeessa. Diiyaasporaa Oromoo irraa yoo dubbanne diiyaasporaan Oromoo yaadisa argitee waa'ee biyya ijaaruu kanarratti bakka lama sadii jira. Diiyaasporaa kana yeroo dubbannu madaallii yookaan daataan nuti diiyaasporaattiin safarru sooshaal miidiyaa ta'uu qabu. Sooshaal miidiyaa irra persentii lamayyuu ta'u kan jiru diiyaasporaan. Inni kaan hojii isaa hojjetataa jireenya isaa jiraata inni kaan immoo callisee ta'a. Inni callisee taa'u maqaan isaa akka dhaamus hin barbaadu maqaa namaa dha'uus hin barbaadu. Waa'ee biyya isaa garuu laf jala inuma si wajjin qorata jechaadha diiyaasporaan Oromoo. Diiyaasporaan Oromoodhaa amma kaka'umsa gaarii agarsiisaa jira.
keessaan hin dubbannaa namoota wal beennuun hin dubbannaa. Ilaali mootummaan investimentiidhaa fi banaa ta'utu irra jiraata. Mootummaa addunyaati. Biyyi Kanaadaa amma maal godhaa? Investimentii wanni godheetu sektariidhaanii qorannaa godheetu riisarchii godhanii feasibility study godhanii kanatu si baasa kottuuti investii godhee sitti erga biyya teessee dubbiftee si baasa moo sin baasu akkamitti si baasa akkamitti sin baasu kan jedhu dhuftee irratti investii gootu. Investimentiin biyya dubbisa warri quufe yoo jira amma Kanaadaan biyya quufaadhaa Ameerikaan biyya sooressaa isaan kanatu investerii harkisa irra nurra jechaadha. Investimentii fi politikaan adda adda argitee in fact investimentiin nageenya barbaada biyyi tokko nagaa ta'utu irra jiraata namni tokko dhaqee investii gochuudhaaf nagaan waaraan jiraachuuf immoo diasporaan kunis gumaachinni godhu xiqqoo jechaadha. Kanaaf Oromoon taa'ee diasporaan Oromoo taa'ee of gaafachuutu irra jiraata. Tokkoffaa akka Oromoo tokkootti naannoo isaa guddisuutu irra jiraata. Qe'ee isaa haadhuma isaaf abbaa isaaf mana yoo ijaare qabeenyaatu dabalame, equity dabalame qe'ee sanatti. Argitee yoo waa takka bitee bajaajii tokko bitee kenneef qabeenyaatu dabalame. Argitee maatiin lama sadii ittiin gargaarame. Kunuu investimentii guddaadha. Gaafa investimentiitti immoo gaafa dhufu immoo biyya Oromiyaa bal'aadha. Lolli kun hunduu, waci kun hunduu lafa Oromiyaa irratti. Lafa Oromiyaa irratti bakki laliiftuun, bakki saamamtuu, bakki itti waa nyaatamtu achi. Lafa akkasiituu qabnu teenyee harka marannee abaluutu akka nu godhee abaluu akka nu godhe jechuun hin danda'amu. Amma investii akka hin gooneef, waan tokko akka hin gooneef abiyyi akka na godhe jechuun qaaniidha. Abiyyi investimentii keessa maaltu isa galchi? Maaltu isa gadi fide? Maaliif nama guddaa kana gadi buufnee waan kanatti wanni goone? Isa kanaaf Oromoon taa'ee akka gareetti irratti mari'achuu danda'u irra jiraata. I think kun yeroo gabaabaa keessatti namoonni intarestii akkasii qaban, namoonni fedhii akkasii qaban irratti hojjechuu danda'u. Egaa kan Oromooti kun akka waliigalaatti namoonni alagaan namoonni Oromoon taane baay'eetu galee baay'ee wayii Oromooti baay'ee galan an Oromoodha akka Oromootti ijaarame kan gale baay'een hin jiru garuu namoota baay'eetu deeme jechaadha. Nam beeka namoota baay'ee tokko maatiidhaan akka deeman jechaadha yeroo kanatti. Yeroo kana maal gochuutu irra jiraata? Mootummaan faasiliteetii gochuutu irra jiraata. Biirokiraasiin biyya Itoophiyaa baay'ee fokkisaadha. Argitee horii makee qabattee dhattee pilaanii kee qabattee dhattee argitee investment pilaanii kee qabattee dhattee namni sirkaa fuudhee taa'ee sirnaan si dubbisu hin jiru. Horii baachisi si gaafatuudhaan annan quunnamne maaliif waan kana qabattee nanne waan ta'eef. Horii amma kanaa fudhadhuutii lafa akkasii kennina fidiitii jedhaniitu lafa itti gurguratu lafuma wanni. Kuni waan fokkisaadha. Kuni diskareejii godha beektaa namoonni ba'anii achi addeebi'anii iyyanii mootummaa kana balaaleffatanii warra akkasiiti. Horii isaanii nyaatamanii ji'a ja'a waggaa tokko fa'aa kan achi taa'anii abdii kutatanii deebi'antu jiru. Kanaaf waan kana fooyyessuu danda'u irra jiraata. Mootummaan warra madeen gaddaa walgahii ministeerotaa godhame keessatti Dr. Abiyyi waan adda addaa kakkaasanii turan jechaan waa'ee hanna kana isaan kanatu jira achi keessa. Hanna fakkeenyaaf itti himaa horiin gaafa mandee darbe jechaa harri sandee dhabni mandee darbe horiin karaa wanni ergee amma ammaa nama sana hin geeni. Hin gahin jira. Karaa leegaaliin ergee maali itti ergeera itti dhaameera naan jedha namichi eddanaa. So waan kun wal qabatee biyya miidhaa jira waan ta'eef kanarratti gaashaan irratti hojjechuu danda'u irra jiraata. Keessattuu immoo baankileen Oromiyaas immoo amma isa commercial bankiin wanni ta'u accessibility commercial bankii sana baankileen Oromiyaas fudhachuu danda'u irra jiraata. Isa kanatu irra jiraantiin jira. Diasporaan waan guddaa hojjechuu danda'a yoo karaan jiraate. Diasporaan hundumatu godha miti. Diasporaan hundumatu dida miti. Innumti godhu suni milkaa'ee nama kan biraatti harkisuutu irra jiraata. Garuu instead inni godhu suni milkaa'ina dhabee dhufeetu addana warra jiru diskareejii godha. Humna buusa waan ta'eef kayitu waliin qindeessuu danda'u irra jiraata. Namoonni dhimma diasporaa qabatanii namoota honestii ta'an, namoota amala diasporaa beekan, namoota biirokiraasii biyya sanaa fi sarviisii biyya alaa adda adda beekan jiraachuu irra jiraata. Biyya alaa kana keessatti mana kee teesseetu si kadhataniitu haala sii mijeessaniitu qorratti gadi bahee manatti sii fida jedhaniitu mana sii fidu. Manaajeroota doolaara 10,000 baatiitti argatantu akkasii godha. Akkasii jala fiigee wanni sii ta'a. Maaliif kastamara waliin jiraatan an keenya galuu sana miti sun hundumtuu wayyaa irra jiraan jedha. Keessumattuu waan Dr. Abiyyi dhiyoo jedhee keessumatti yeroo diiyaasporaa fi yaamichi godhuu yaadatti taatetis biitan yeroo dhuftanii akka barbaaddanitti siree barbaaddanitti haali isanii mijatutti argachuu dhabuu dandeettan garuu
tun biyyitiyya yeroon tulleen yeroo jajjabdu waan kan kenna alaala jechaa ture Dr. Abiy. Asirratti ammoo dhugaa dubbachuu fi haalli achi tureef haalli as jira ammoo faallaa hin beekna. Garuu waan kana haal biyyittii tun kee jirtuu fi biitummaan teennaayyuu biyyi guddattu ta'uu si beekne waan jiru cufaayyuu baalaansi goonee ilaaluun nu barbaachisa. Mi asirratti immoo akka yaadan naa haaftee turte waan armaan dursi mudate illee naa haaftee turte maal godhuu qaban? Ayyee waan kana nan hubadhaan ilaa akkuma ani Kanaadaadhaa dhaqutti sarvisiin Kanaadaa jiru Finfinneetti naa eegu jedhee hin eegamu kun. Kanuma Naayiroobiis tureeraanii namoonni karaa Yuugaandaa, Kaartuumii, biyya Arabaa, biyya Ijipti turan illee waanuma wal fakkaataadha kanneen sarvisiin achi jiru jechaadha. Innumti kun akka sana achi dhaqu jechaa hin jiran. Dhaamsi Dr. Abiyyi waan achitti argatan hundumaa hin argattan ta'a garuu biyya keessanii kottaa jiran. Ammoo luuzii gochuun qabduudha kan hin jiran. Ilaali. Namni tokko yoo baatii lamaaf biyya dhaqe tokko doolaara yoo xiqqaate doolaara 10,000 balleessa. Geejiba isaa, galaa isaa waan firaaf fuudhee yoo xiqqaate kun namni of qusate kun doolaara 10,000 tokko baatii lama hojii hojjetu addanaa dhiisee deema. Baatii lamatti doolaara 5,000 6,000 hojjechuu danda'a akkuma abbaa sanaati. Inni doktoraa immoo 15,000 hojjechuu danda'a baatii lamatti jechaadha. Waan lama egaa amma doolaara 5,000 egaa akka nama giddu galeessa tokko afreejii tokkotti fudhadhee doolaara 5,000 addanaa hojii dhiiftee jirta doolaara 10,000 achii balleessiteetta doolaara 15,000 dhabdeetta. Doolaara 15,000 daasporaanii waggaatti walitti qabachuu hin danda'u. Dhugaa honestly sitti hima. Walitti seevii gochuu hin dandeessu. Kana gochuuf ati waggaa lama seevii gochuu sirra jiraata. Qusannaa waggaa lama. Yoo ta'u baate kireediit laayinii waan jedhamu tokko jira sirraa fudhatteetu gaafa dhufuun hojjedhee kaffala jecha. Namni waan hojjedha jedhee amma kana kisaaree dhaqee kana gidduutti yoo baatii lama yeroo dheeraadha beeki. Baatii lama gidduutti mallattoo wayyee argatee deebi'uu baate ammam obsuu danda'aadha. Digalee har'uma dhattee guyyaa lama gidduutti sii dhumuu qaba kan jedhu qaba. Baatiin lama garuu average namni tokko waan haasa'e tokko at least argitee karaa saaqxee nama dhimmi ilaalu wajjin haasoftee deebi'uu hin dandeessa. Digalee isa kana haala mijeeffattee booda itti deebi'a jettee karaa qabsiifattee toora qabsiifattee deebi'uu dandeessa. Ani kana kan hin jiran. Aluma tokkoon fidhattaa miti. Biyya naa hundumunni pirooseejarii jira, piroosesii qaba. Inni biyya naa iyyuu garuu inni siin jedhu haaluma sana keessatti waan nama hawwatu gochuu danda'u irra jiraata. Namoota akkas namoota dubbisanii selectively baankii keessaa daasporaan tokko gaafa dhaqu abaluun dubbisi jedhee nama saayindii ta'e ta'utu irra jiraata. Customer service ijoollee maduuriyyee callamatti wanni taatu yoo dubbifamee wanni taa'achaa. Namoota saayinii godhanii namoota itti ramadanii yoo daasporaan dhufe yoo gaaffiin daasporaan dhufe abalutti akeektee wanni taatu approachii gaariidhaan yoo haasofsiisanii rakkina biyya keenyaas hin beeknaa. Argitee nusi isaanis immoo sarvisii biyya alaan beeku walitti araarsitee waan giddu galeessa averejii ta'e tokkotti dhufuu dandeessa jechaadha. Kanaafi sarvisii qullaa'aa eegna jechaan jiru walii galla. Garuu kisaaraa keessa galuu hin qabdu. Ommaa baatii lama teessee doolaara 15,000 kisaartee isa si hojjetu wajjin jechaadha. Homaa tokko hojjettee yoo deemtu ta'e addanaa yeroo dhuftu idaatti galta. Liqiitti galta. So maaliifan kana westii godhee biyya isaatiifis maal godhe doolaara 10,000 sana bakka inni balleessee dhufe nyaatee dhufe malee biyya isaatiifis waan tokko hin goone beeki. Nyaatee ma dhufe ufa nyaatee ma dhufe jechaadha. Inni kaanoo xiyyaaratitti wanni ta'e xiyyaara kana wanni taate baasiin taanetti wanni taate malee biyyaa bu'aati buuftee hin qabdu maatii kana bu'aati buuftee hin qabdu kana gidduutti akka miidhamne malee mootummaa maduwwa komachuun miti sarvisootuma financial institute qofas komachuun miti jechuuf. Mi eegerraa amma biyyi tun amma haala isiin kee jiru biyyi tun biyyi guddattuudha biyya waan hedduun harka namaa eegattu biyyi guddattuudha dinagdeen isiillee gana waan hedduu irratti gana irratti hojjetamuu barbaachisa. Kanaan dhawtuutti ammoo haalli nageenya isiin kee turte dinagdee biyyi kana irratti dhiibbaa guddaa tolche. Kan immoo bayyanachuu fi tattaaffiin godhamu jira. Mee armaan booda egeree biyya tanaa fi maaltu godhamuu qabaa jettan? Bareedaadha. Wanni gaariin tokko Dr. Abiyyiin qaba biyya Itoophiyaa. Dr. Abiyyi yeroo baay'ee fakkeenya biyyoota akka kaasu. Biyyoota ikoonomiin isaanii jalaa du'ee waraanaan miidhamanii biyyoota akka Jaappaan, biyyoota akka South Korea, biyyoota akka Chaayinaa, biyyoota wanni ta'anii guddatan akka Singapore.
warra akkasii kana kaasu. Maaliif sababa malee hin kaasan jettee. Wannan kana jedhuu fi haalli Itoophiyaa fi Oromiyaa biyyumti keenya waliigalatti keessa jirtu haala hamaadha. Baay'ee ulfaataadha. Garuu lafarra qotannee waa nyaannu qabna. Argitee lafi wanni hamaadha siin jechisu waraana kanatti dabalee utuu gogiinsi jiraata. Waan akka Booranatti ta'e kun guutummaa Itoophiyaa guutummaa Oromiyaatti ta'e kun ta'a ta'e waan akka Baaleetti gogiinsi ta'e kun hundumatti ta'a ta'e kuni si yaaddes. Garuu isa kana isa waraanaan dhufe kana akkamittiin deebisuu danda'ame gigee kan akkamittiin deebisuu dandeenyu kun obsa guddaa barbaada. Kanaan wal qabatee qoqqobbii warri alaasirra ka'an tokko waan bareedaa tokko gadda Dr. Abiy kaasanii turan walgahii warra ministeerotaa irratti jechaadha. Huccuu fakkeenyaa fi Adwaa waan jedhamu kan nama warra Ameerikaa irraa kutan kana huccuuma kana biyya keessatti oomishamee biyya keessatti uffatamuu danda'a kan jedhu. Maaliif kwaalitii sanaan oomishamee Ameerikaa dhufee eega gurgurama ta'e namni Itoophiyaa maaliif dhaqee bakkeedhaa bita? Kan Itoophiyaa keessatti oomishamu Ameerikaa dhufee gabaa Ameerikaa keessatti argeeraan eega ta'ee Munni kan Xaaliyaaniitii, kan Maalootii, kan Ameerikaati, kan Kanaadaati inni biyyatti binnu maaliif barbaachisa? Amma dirqisiisuun danda'amutti huccuu kana namni biyya keessatti akka uffatu gochuu kan jedhu. Bara dargii yaalamee ture baay'ee hubannaan keenya illee amma kana miti. Wayyaa buluu tokko uffatu dargiin wayyaa buluu tokko uffata yuunifoormiidha. Maaliif meeshaa biyya keenya uffanna kan jedhu ture jechaadha. Akkaataa isaatti dirqama ta'e malee dargiinuu jalqabee ture. Isa kana namoonni akka hojii hin hiiknee wal deeggaruu danda'u ture jira. Inni biyya keessaas kan bakkeedhaa dhufe maaloodhaa dhufe isa jedhu dhiisee biyyuma keessatti oomisha biyya keessaa bitachuun gaarii. Inni kaan qonnaa deemaa jiru kana daddabalanii maltipilaayii gochuudha jechaadha. Irratti daddabalanii qotuu danda'uudha. Lafa qonnu qabna bishaan abbayyaa kun amma gaafa hojiirra oole carraa gurguddaa banuu danda'a. Isa kanarratti hojjechuudha. Isa kana keessatti murannoon daaspooraa baay'ee natti tola. Amma horii yeroo darbe riippoortiin 1.3 biliyoon karaa seeraa kan dhaqee jechaadha. Kan jajjabeeffamuu qaba. Kanaaf sharafa biyya alaallee mootummaan amma tokko ni ta'uu danda'a. Wal qabatanii argitee irree waliif ta'anii harka wal qabatanii walii wajjin biyya guddisuu danda'u. Biyya alaamaa keessa jira garuu lafarra qotatee nyaatu waan qabuuf yeroo muraasaaf gaafachuu wanni ta'uu danda'a. Waan amma ta'e wanta amma waraanaan daameejii ta'e kun ammatti nutti dhaga'amu. Waggaa booda nutti dhaga'amuu danda'a. Argitee amma namni galaa qaba beektee horcayii kan jedhantu jira kan haftee kanarraa haftee sana nyaachaa jira. Gaafa lafi masilaa qorra qotamuun irra jiraatu lafi Amaara lafi Tigiree ganna kana qotamuun irra jiraatu waraanaan bade kuni waggaa dhufu oomishi irraa sassaabamu gaafa dhibu beelli kana caalu dhufuu danda'a. Kanaafis of qopheessuu danda'utu irra jiraata. Kanan jedhaa waan danda'amuun immoo gaa wal bira dhaabbachuu danda'a. Kana cinaatti isin warri miidiyaa of harkaa qabdanis immoo shoora guddaa taphachuu dandeessu. Uummata jajjabeessuu, uummata dhugaa itti himuu argitee uummata waan inni beekuu qabu beeksisuun baay'ee isinirraa eegaman jedha galatoom. Ayyee Abtoleera Bayyanaa keessumattuu Kanaadaarraa yaada bal'aa keessumattuu dhimmi biyya irraatti waan hedduu irraa somnee jirra. Waan jajjaboo keessumattuu iyyuu biitiituun garamii deemuu jirti. Diiyaasporaan maal godhuu qabaa? Kanaaf si maal godhuu qabna? Waan jedhu waan garaagaraa waan gurguddaa qaamne yaada bal'aa naa kenniteef maqaa OBN daawwattootteenaatiin horii bulii deeban. Egaa kabajamtoota daawwattootteen hardhimmoota gurguddoo waan biyyaa garamii deemuu qabna. Maanirraa xiyyeeffachuu qabna irratti waan bal'aa qaamne turre. Abbaa Toleeraa Bayyanaa Kanaadaarraa yaada bal'aa nuu kaasan. Isanis yaada kanarraa waan hedduu akka baratan abdii guddaa qabna. Qophiin teenna taardhaaf qabanna ganuma waan waliin turtaniif. Oraa bulaa deebana.